Yaa Muhammad, ummata akkatti si arra si xiqqeessite tana gaara kana lamaan fuudhee irra kaa'uu jennaan, lakki, ani nama isaan keessaa Rabbiin gabbaru as keessaa Rabbi akka baasu barbaadaa jedhan. Kun rahmatummaadha. Kun rahmatummaadha. Sababbiin isaan rahmata addunyaati. Kiristaanalleef rahmata, Yahudaalleef rahmata, Majuusaalleef rahmata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isin dirra rahmata Rasuula Rabbii jala jiraachaa ammoo isatti duultan. Ana na ajaa'iba, yeroo baay'ee nama si bilisoomse ammoo dhiisteet isa immoo xiqqeessita. Ati asiin nabiyyi Rabbii, asiin Rabbi jettaan, asii deebitee immoo nabiyyi kana arrabsita. Ati kanaafuyyuu nama akkamii ta'utti jirta jechuudha. Kanaaf furmaanni kan kee hundi eessa jira jennaan, Quraanaa fi hadiisa sirrii keessa jira. Ati namaan Rabbi jechuu dhiisi. Rabbii tokkocha nama uume sana Rabbi jedhi. Iyyasuus uumamaadha malee uumaa miti. Ergamaa Rabbiiti malee Rabbii miti. Gabricha Rabbiiti malee Rabbii miti. Ilma Maariyamiiti malee ilma Rabbiiti miti. Okay? Kan akkasii osoo hubattanii silaa isinuu gabrummaa kana keessatti hin duutan. Osoo kiyyaati. Osoo kiyyaa jedhe hayyuu warra lixaa Barnaand Shaawun, osoo kiyyaa diinaa Kiristoos jedhamu kana irra furmaanni namaa ka Muhammad kana jedhe. Garuu namtichi haasoo muslimaa miti. Allahu Atillee Akbar. osoo dhugaa dubbiste karaa kana ni argita. Garuu dhugaa dubbisaa waan hin jirreef karaan kun siif hin galu. Ati wanti ittiin haguugamtee jirtu kijiba dhugaa sitti fakkaate. Namni galaana kijibaa daaku jireenyi isaa guutuun kijibuma. Namni immoo bahaara doonii malee seene ni nyaatama malee hin bahu. Kanaafuu ati osoo islaamummaa hin qabatin kufrii san keessa yoo duute, ati caarraan kan kee ibidda seenuu qofa. Jannata argadha, jireenya bara baraa dhaala jechuun wallaahi kijiba. Kuni soba. Iyyasuus waan akkanaa hin barsiifne. Amantii akkanas hin barsiifne. Amantii dhugaa barsiise, sunis islaamummaadha. Namni akka Rabbiin beeku barsiise, sunis Rabbii samii fi dachii uume qofa. Isa qofa gabbaraa. Karaa isaa irra deemaa. Karaa islaamummaa qabadhaa. Osoo karaa Iyyasuus kan hordoftan taate, wallaahi silaa muslima dhugaa taatan. Dhugaan isinitti hima. Amantanis amanuu baattanis, kiristaana jechuun nama barsiisa Iyyasuus Kiristoos faana bu'u jechuu yoo taate, ani kiristaana dhugaati, isin kiristaanota sobaati. Sababbiin qajeelfama kitaabaa sanitti illee bulaan jirtan, kitaabni Iyyasuus ilma Rabbiitii miti jedha, ergamaa Rabbiiti jedha, gabricha Rabbiiti jedha. Inni nama jedha, nama Naazireeti jedha. Isin garuu isaan fuutanii Rabbi jettan. Kanaafuu kamtu sirrii jira? Ani ammoo waan kitaabni jedhu itti amanaa jira. Waan Iyyasuus barsiise dhugaan dhugatti itti amanee jira. Inni gabricha Rabbii akka ta'e amanee jira, ergamaa Rabbii akka ta'e amanee jira. Akkasuma Israa'eliif akka ergame amaneen jira. Isin garuu lakki, inni addunyaaf ergame. San qofaami, nama guutuu, Waaqa guutuu jettanii falsafaa haarawaa falsafattanii gadi hin baatan. Kuni waan macaafni barsiisu osoo hin taane waan bataskaanni barsiisu. Ati kam filatta? Ka bataskaanaati moo kan macaafa qulqulluuti? Yoo macaafa qulqulluu dhuguma kan filattu taate, silaa ati qajeelfama churchii keessaa kennamu san faana hin buutu ture. Kanaafuu ati dhugaa kitaaba faana buuta taanan, Iyyasuus ergamaa Rabbiiti miti hin jedhin, ergamaa Rabbiiti jedhi. Gabricha Rabbiiti miti hin jedhin, gabricha Rabbiiti jedhi. Ilma Rabbiiti gaafa jette, Rabbiin haadha manaa fuudhee hin qabu. Yoo fuudhe jettan ammoo, ilma Rabbiiti yoo jettan, Rabbiin haadha manaa qabaachuu qaba. Lakki, hin qabu jettanii kana ni balaaleffattan. Gaafa kana muslimaan tokko. Gaafa kaan ammoo lakki, akkanumatti argate jettanii taakkoo fiddan. Kun taakkoo haarawa malee rakkoo furmaata ta'uu hin danda'u. Kanaafuu dhugaa tana Rabbi isiniif haa galchu. Nuti isinitti himuudha malee isinitti hidhuu miti. Isinitti himna, isinitti hin hiinu. Yoo feetan ni amantan, yoo feetan ni kafartan. Nuti yaa Rabbi, gaafa Rabbi guyyaa qiyaamaa nu gaafate, ergaa geessitanii yoo nuun jedhe, eeyyan geessineera, kunoo jarri kun ragaadha jechuudhaaf. Ergaa isinitti geessuudha nuti. Jaalattanii nu fudhattan, yoo diddanis ittuma dhiiftan. Kuni filannoo keessan, dirqamsiisuun hin jiru. Garuu mirga keessa dirqama jira. Rabbi hadha dhakatti illee mukatti illee amantu mirga sii kennee jiraami, garuu achi keessa dirqama jira beeki. Osoo beeyte mirgaa fi dirqama gaafa addaan baastu, mirga keessa dirqama jira bar. Mirga keessa dirqama jira, jarri lammeen waliin beekan. Waliin deeman. Rabbiin mirga illee sii kennee ammoo ajaja kiyya diduudhaan guyyaa qiyaama ibidda si nyaachisaa jedha. Ibidda jahannam keessa si dabarsa Rabbi. Ka gabbaramu. Ati immoo riskii isaa nyaataa ammoo faallaa isa garagalte. Ajiib, wallaahi ni ajaa'iba. Ka galata sirraa qabu Rabbi. Namaa miti. Ka si uume isa. Ati immoo deebitee lakki, uuman kiyya Yesuus jette. Hin qaanfattu atummaanuu. This is a great shame. Ani ka galata irraa qabu kana uume Rabbii kiyya. Yesuusii miti. Inni uumamaadha. Uumamaan akkamitti na uuma? Uumamaan akkamitti na uuma? Pheenxee teenna tana yoo roobni dhabamu jedhe Ustaaz Qamar. Yoo roobni dhabamu, yaa Rabbi rooba nuu kenni jetti jedhe. Gaafa immoo roobni roobe, Yesuus geetaa nutti jedhe. Akka Yesuusi kaadhan. Yesuusi noo eenyutu uume jedhanii gaafatan. Rabbii jedhan. Rabbiin sunoo eenyu jennaaniin Yesuusi makaadha. Haalan nama kofalchiisa. Amma sitti fufanii gaaffii gaafatan. Yesuus haadha qabaayii jedhanii gaafatan. Isaanis deebisanii eeyyen. Haati Yesuus eenyu jedhanii gaafatan. Haati Yesuus Maariyami jedhan. Maariyamin eenyutu uume jennaan, Rabbi kaa jedhan. Rabbiin sunoo eenyu jennaaniin Yesuus kaa jedhan. Rabbiin sun Yesuus. Yesuus gabricha Rabbiiti jettee yoo gaafattu, eeyyan, gabricha Rabbiiti jedhan. Eenyu waaqessaa ture? Rabbii tokkocha. Rabbii sunillee eenyu inni jennaan inni Iyyasuus kaa isin hin jedhu. Iyyasuusoo ergamaa Rabbii jettee yoo ati gaafattu eeyyessu hin jedhu. Eenyu gabbaraa ture? Rabbii tokkocha gabbaraa ture. Rabbii sunoo eenyu inni? Iyyasuus hima. Iyyasuusoo masqala gubbaa fannifamee du'eeraa jettee yoo ati gaafattu eeyyan du'eeraa siin jedhu. Eenyutu isa ajjeese jettee yoo ati gaafattu Rabbii tokkocha sani. Rabbii sunoo eenyu inni? Iyyasuus hima kaa siin jedhu. Mee dubbiin kun akkamitti fakkaata? Dubbiin kun wal faallessa. Isiniif hin galle. Akkamitti inni Waaqa guutu nama guutu kan jedhu fidan. Kunillee falsafaa addaati. Kana jechuun dubbiin kun lamaan waliiyyuu faallaadha. Nama guutuu gaafa jenne ee nama guutuudha. An nama. Nama guutuudha ee. Namumni kiyya guutuudha. Kanaafuu Waaqa guutuu yoo jedhu Waaqni Waaqa guutuudha. Kanaafuu an amala Waaqummaa fi amala namummaa qaba jechuudha. Lakki, kun hin ta'u jechuudha. Kana yoo taate kun falsafaa ta'uu isaa wanti isinii mirkaneessu jechi Iyyasuus ani nama guutuudha, Waaqa guutuudha inni jedhee arraba isaatiin dubbate macaafa keessa hin jiru. Argitanii beektu isin? Yoo ni argitee beektaa? Bakki Iyyasuus ani nama guutuudha, Waaqa guutuudha, na waaqessuu qabdan jedhee uummata Israa'el Jiru hin dirqisiise jiru. jira. Hin jiru. San qofaam Iyyasuus Oromoo hin beeku, Amaara hin beeku, Guraageeyyuu hin beeku, Silxee illee hin beeku. Except the children of Israel. Ilmaan Yaaqoob 12 san qofa beeka. Saniin ala akka biraan beeku. Kaan saree jee jira wanni. Inni hin beeku iyyuu jedhe. Kanaafuu ati eessan hin beeka jette? Iyyasuus caala beekte jechuudhaati. Kaaniin saroota jee jira inni. Kanaafuu Iyyasuus Rabbii miti. Rabbillee Iyyasuus miti. Sillaasellee Rabbii miti. Rabbillee Sillaasee miti muramte. Iyyasuus ergama Rabbiiti muramte. Gabricha Rabbiiti muramte. Kamure Matsaaf Quddusiidhaa muramte. Iyyasuus ergama Israa'eliiti muramte. Kamure Matsaaf Quddusiidhaa.